Iyyannoo tokkoffaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Maqaan kiyya Taatu Qaadhaa jedhama. Ani eega bultii jaaradhee turee jira. Ilma tokko qaba, alhamdulillah. Akkasuma eega jaarsa kiyya wal dhabee illee turee jira. Jaarsi kiyya salaata Rabbiin salaatu. Yoo an salaati jedhuun badii maal qabaa salaata naan jedha. Akkasuma farshoos ni dhuga. Yoo ani farshoo kana dhiisi jedhuun maaltu si galchee, yoo barbaade qaamaanis dhiqachuu mirga qabaa naan jedha. An daa'ima kiyya ummaa tiyyatti dhiisee biyya Arabaa dhufee dalagachuu jira. Daa'ima kiyya ummaa tiyyatu naaf guddisaa jira. Jaarsi kiyya guyyaa takka illee dhufee daa'ima kiyya laalee hin beeku. Gargaarsas hin godhu. Yeroo an ziyaaraadhaaf biyya dhaqus dhufee nan gaafatu. Garuu nikaa narraa qaba. Naafis hin bilbilu. Qubumaa'uu nan qabu. Mee furmaanni kiyya maali? Murtii abbaa murtii obsaan eeggadha. Galatoomaa. Hayyee Usmaan, maal jetta? Farshoon haadha badiiti. Balaan farshoo kunoo waan akkanaa tana namuu muddi. Ilmoos nama irraanfachiiftee ifiis nama wallaalchifti. Namni farshoo dhugu halkanii fi guyyaa addan beeku. Gaarii fi hamtuus addan baafatu. Akkasii, farshoon dhukkuba hamaadha. Dhugaadha. Iyyannoo tana gamuma abbaa murtiitti dabarsina. Iyyannoo lammaffaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Maqaan kiyya ee tuqaa jaaja'ama. Ani haadha manaa tiyya baay'een jaaladha. Niin kabajaas. Isiinis akkasuma baay'ee na jaalatti. Waa hundaanuu irraa gammadeetiin jira. Garuu hir'ina isii himuu osoo hin taane waanin irraa jibbu tokkoon qaba. Sunis wayita gama gammachuu teenyaa yookiin bakka itti qananii nu geenyu. Kanuma duraan nagayaan taphataa koflaa turre. Yeroo walitti qananii eegalle ni aarti. Gammachuu silaa waliin gammadaa bakkaan geenyu san aariidhaan balleessiti. Anis ofiin jibba. Maali rakkinni kee yoon ja'uun, fadhinnaan tiyya ammatti hin jirtuu naan jetti. Waan kana dhiisi je'eetiin gorsee dadhabe. Ani yeroo san baay'een aara. Rukutuufin ka'a. Garuu jaalalaan isiidhaa qabuunin of sabbarsiisa malee. Mee isin hoo maal nuuf dhaamtan? Anaa fi kan akka kiyyaatis yoo jiraate. Galatoomaa. Mindaan keessan jannatul firdaus haa ta'u. Murtii abbaa murtii obsaaniin eeggadha. نور الهدى، نور الهدى، نور الهدى، نور الهدى، نور الهدى، سورة قلبي مسلمة. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota raadiyoo Nuur Hudaa. Qophiilee torban irraa isiniif dhiyeessinu fooyyeessuuf, qulqullina sagalee daran ammayyeessuuf, qabiyyee sagantaa guddisuu fi miidiyaa kana yeroo dheeraaf itti fufsiisuuf humna diinagdee tasgabbayaa ta'e nu barbaachisa. Kanaaf ammoo tumsi dhaggeeffattootaa akkaan murteessaadha. Namoonni Ameerikaa fi Kaanaadaa, Awurooppaa fi Awustiraaliyaa jirtan, akkasuma kanneen biyyoota biroo irraa ATM kaardii fayyadamtan, tumsa miidiyaa kanarratti akka nuuf hirmaattan kabajaan isin gaafanna. Kafaltii haalaan secure ta'e kan iccitiin isaa eeggame fayyadamna. Buy Me a Coffee irratti miseensa nuuf taha. Miseensummaan irra xiqqaan $5 irraa eegala. Maallaqa buna tokkootiin miidiyaa kanatti fufsiisa. Liinkiin irratti nu gargaartan bakka hunda isiniif jira. Weebsaayitii Nuura Hudaa keessaan menu yoo tuqxan peejii support jedhu argattan. Feesbuukii Nuura Hudaa keessaan ammoo bakka Get a Ticket jedhu tuqxan. Sagantaa Nuura Hudaa irratti maxxanfamu hunda jalattis liinkiin tumsaa kun ni maxxanfama. Yoo barbaaddan QR koodii kana scan godhaa. Waan dalagaa kee irratti nu gargaartaniif galatooma. Nuura Hudaa, soora qalbii Muslimaa. نور الهدى، نور الهدى، نور الهدى، نور الهدى، نور الهدى، سورة قلبي مسلمة. نور الهدى، نور الهدى، نور الهدى، نور الهدى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Obbolowwan dhaggeeffatoota, hordoftoota TV Nuur al-Hudaa, keessaa'u proogiraama dhaddacha jaalalaa, hundi keessanuu bakkuma jirtanitti kagaa fi ergaa jirtan kan dhaggeeffattan, waa hunda dura assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafileen teeysan tan karaa waajjiraa abbaa murtii dhaddacha jaalalaa tiin ergamtee tana bira geeyse, deebisaan isidhaa akka armaa gadiiti. Akkuma intalti dhalaa takka gartee gurbaa jaalattu, gurbaanis intala dhalaa jaalatutti, gurbaa tokko Rabbi walitti nu fide, bultii jaaranni, akkuma heera shari'aatti Rabbiin ilmoo takka nuu kenne. Duuba nama kana yeroo dheertuu wajjin jiraadhe haala gaarii irratti. Garuu rakkoon gurguddoon harkaana qabdu ta'arraan tana karaa keeysan na fidde, waaniin hogga duraa Keessatti itti yaadee sa'illaa wanni kun duratti odoo bultiin jaarreen duratti silaa ani itti yaaduun qaba jechuu beekumsa dhabee egaan bultii jaaree waa baradhee itti dhaqqabe tan ammaan ani keessa jiru. Sunis maali? Jaarsi kiyya kun kaniin akkaan jaaladhu kana jaalatu kun rabbii tokkicha isa dhabamarraa argamsiiseef adda lafan kaayu. Aboo obboleessa kiyya, abbaa mana kiyyaa, siin jaaladha. Kunoo namni gartee ibaadaan qabne nikaan isaaniillee fayyaa miti. Walittillee qanani'uun haraami jedhan. Yaa abbaa mana kiyyaa, salaata rabbii kana salaatiin jedhan, ati Yahudaa fi Nasaaraa fi waaqeffataa miti. Maal naa deebisa? Maaliifin salaata? Bar ummanni salaata salaata jee masgida yaa'u kan adda lafa kaayu kuni badii fitti beekaniifi. An badiin tamiin fitti beekaafiin salaata jedha. Inuma kana gubbaan farshoo hoggu takka hin dhabu. Abbaa mana kan kooti rabbiin si tolchee sammuu si sirreeyse, sammuu tee tana ifin jijjiirin, horitti farshoo tana dhiise hoggaan je'uun, maalumaa tana keessa si galche? Tana bar na ati waliin hin qabnu, wanni na ati waliin qabnu bulti. Yoon qaama kiyyaanillee dhiqadhe tun waan si laalu miti anaan jedha. Duuba nama kana ol qabee gaqqabeetiin miicee micciiree karaa cufattu gorsaanii fi haasawaanis dadhabee booda qabrii tiyya hin balleessu jee bultii isaa dhiisee bahee, ilmoo agartee rabbii nuu kennellee haadha tiyya dhiisee arraan tana ani biyya Suudiitiin jira. Jaarsi kiyya kun duuba hagumaan wajjin jirutu sirraa eegallee akka gartee jaartiitti natti yaadda'u. Ilmoon tiyyalleen isa yaachiftu. Waa hunda narratti irraanfateetuma maali jirtaa, maal keessa jiraa jirtaa, eegaan deeme kana nan iyyaafatu. Inumaa jaartiin qabattuu nan beeku. Duuba dubbiin eega kana taate furmaanni kiyya maalii jettii obboleettiin keenya tuni. Yaa gabriitti rabbii, akkuma ja'anittuu dubbiin abbaaf horii, dubbiin abbaan abbaaf horii jechumaaf gaafatte malee, dogongorrii kuni hammaan tana argame kun karaa kamiin na seeneen? Ganama duraa odoo bultii nama kanaa wajjin hin jaarin gundoo duraati dubbiin sirraa haftee duuba. Wanni sirraa hafe maali? Nama tokko kan heerumuu feetu, namni kun salaata salaata badii qaba, ittillee dhaqqabuu baattu karaa biraatiin jala deemteef irraa keessa baruun, karaa geelota keetiitiin haa ta'u, karaa rahima keetiitiin haa ta'u, waan gurbaa kana duuba jiru ofirraa gaafachuu dhabuun, inumaa san dura rakaa lamarra buuftee istikaaraa salaattee rabbii keetiin marihattee, yaa rabbii kiyya, namni kun yoo khayrii naa qabaate waliin nu fidi, yoo toltuu duniyaa fi akhiran naan qabaane narraa hambise jechuu dhabuu keetiitu tana si bute. Wanni tana si mude tana jechuu siifii fakkaattuu teetiis. Walumaa galattu gaafuma nikaa godhattu abbaan keetilleen odoo nama waa beekumsa qabu taatee bakka tana silaa iyyaafachuudha qaba. Abbaa, salaattaa, ibaadaa qabdaa? Isallee yoonii fi gaafachuu qaanfate kara duubaatiin sirraa gaafachuun isarra ture. Maaliif? Tanaaf nabiin keenya akki jedhe alayhi salaatu wassalaam: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه، وفي حديث آخر وأمانته. Nama waa sadii qabu hogga isinitti dhufe, namni kun diin qaba, namni kun haala amala bareeda qaba, namni kun amaana jabeeysaa yoo beeytanii namni sun isin dhufe, shanyiin isaa maalii, gosti isaa maalii, addunyaa tam qabaa, maal dalagee qabaa, akkaawuntiidha, koorsii qaba hin gaafatina. Gayaan wanni dura ilaalamuu qabu diini. Tujjaarummaanis waa waliin dhalatanii miti, miskiinummaanis ta waliin dhalatanii miti. Rabbiitu namaa kennaa, rabbiin nama dhorkata heerumsiisaaf jedhuba. Kun laalamuu dhabuutu rakkina kana sirra fidee. Furmaanni ammaan tanaa wanni dhaabbatu, yoo namtichi kun tawbatee ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah jedhe, diin rabbiitti hanjamaa godhuu dhiise, yooniin farshoo tana deebi, yoon salaata dhiise, ani arrabooda jaartii tiyya isii wajjin gadin dhiisa jedhee wulii sii seene, eega beeytan bultii wajjin jaari, wajjin jiraadhu ilmootee guddifachuudhaaf jecha. Yoo namtichi kun ol qabee gaqqabee waan ammaan duraatu keessatti waa hunda arke, inni inni haga fedhellee hin jijjiiramu yoo kajettu taate. Abbaa kee takkaahuu warrarraa dhalatte haganama walitti isin fide karaa isaaniitiin karaa qaadii garagaliitii faskii firraa godhi. Rabbii tokkichaaf jecha odoo shanyummaa fi gosummaa fi uumaa isaa korsii isaa bareedina isaa laalle diin rabbii dhabuu fi farshoo dhuguu isaatii fi diin itti hanjamaa godhuudha. Wala laalaa kanaatiif jecha faskii irraa barbaadi. Rabbiin akkasiin jiru. وإن يتفرقا يغني الله كل من سعته. نمني لما خول دبي متى أدى يوقبت إساف اللي هدو جرا إسيف اللي أكو بسني يجي تناب جنت وني ربي سي غدنو قرارت على ربي سي هافلو قافين إتأنتو أكجتو وبليس خيني دكونا اتفقات ربي دنديتي ساتين انت لا تكناخن دوبا والفوني أكا غارتين جالدا أكا غارتي na jaalatti akkasumatti wal kabanya duuba hoo eegaa dubbiin maaliree maaltu bade wanni takkallee wanni isii tanarraa himadhuun qabu wahuma takkaan obsa dadhabe dhaggeeffadhaa jara keenya keessaa huu shamarran dhaggeeffadhaa obbolowwan dardaraa wanni nin jaartii tiyya tanarraa jibbi wahuma takka dhiiroo maalii takka ittiin sen wajjiin nyaanna wajjiin dhufn wajjiin dhuynaa wajjiin kofallaa wajjiin taphannaa hoggaa gartee gaa kara firaasha achi garagallee firaasha irratti ol baane yeroon itti qanani'uu deemu jijjiiramti fuullisii gurraachoomi inumaatu fuuluma keessallee nan laaltu yeroo tana keessatti ilmi dhiiraa akkuma beeytanitti yeroo ilmi namaa walitti gammaduu deemu jaarsaa jaartiin koflaan gammachuudhaanii walitti waliin haajaa bahan jaartiin dubbiidhaan daddarbannaan fuulatti gurraan itti jijjiiramnaan duudetti garagallaan fedhinnaan sanii hukutte meeshaan itti haajaa bahanilleen kufte yeroo tana duuba ka'eetiin gartee harkatti laadhee faaniin dhawaan ja'a garuu kaniin jaalawaaniin jaalala isii qabuuf jecha dhawiinsalleen qudhuuf yeroon achi garagalee isii tana gaafadhu samaalumaa fi hoggaa walit dhufnee wajjin nyaannee wajjin dhufnu ni kofaltaa ni taphattaa siree irratti ol baanee yeroo walitti qanani'uun gahe kuni eeysu maali jijjiiramni sitti dhufu kuni maali hoggaan jee gaafadhu fedhinnaan qabu fedhinnaa if keessa barbaadu hin taatu yeroo tana duuba mee mee numaan obsa je'etiin obsee hangaan obsa obsee wajjin jiraachuu dadhabee yoon an dogongora qabaadhe isiin dogongora qabaattes anaa fi fakkaataa kiyyaafillee dhaamsa gorsa akka nuu ta'u waajjiraan dhaddacha jaalalaa harka addarra kaayyadheetiin dawaa isinuu heesabdan eeggadha dafaa naan dhaqqabaa jedha. Yaa obboleessa dura wanni waanin siin jiru wanni siin galin ilmi dhiiraa tokko akka jaartiin fedhinnaa yerootti haajamu isaa guuttu akkam tahuuf hin qaba isii nyaachisuu obaasuudha lakki duuba maaltu bakka tana jira wanni bakka tana jiru wanni jaartiin tiyya hogga wajjin nyaannee taphannu nagaya hogga siree rabbaane jijjiiramtuuf kuni maali if qeequu qabda jechuudha ati dura if qeequu qabda isiilleen qeeqamuu qabdi ati akkatti if qeeqxu anin kun eeysaan deema eeysaan dheqa bakka akkamiin hin mul'adha jaartii tiyya tana oduu akkamtu isii bira dhufa eenyuutu naafi isii tana jidduu jiraate waanin an qabne isitti gabaasaa galcha hulaa cufa dhadha'uudha qabda gurbaan kun warra biraa qabaata faa ja'anii waatti odeessuun mala atiin kun dhalaa biraa wajjin jirtaa oduu sirraa qabaachuun mala atilleen qabaachuu baattu akkanumatti intalti dhalaa takka wanni isin dhibbarraa dhibbatti itti amantu abbaan koo bakka jaarsa kiyyaa naan dhaabbatu adeerri koo eessumni koo obboleessi koo ilmoon tiyya alagaa malee wanni wanni kaatee warra isaaniitiif si heerumteef nyaataa dhugaatii fi waa hunda ni arkatti ammoo qananii ati isii qanansiiftuu isii dabalamuudhaan namni bakka ta'e guutuun jiru. Tanaaf jecha ta duraati if qeeqi waan isii bakka tanatti jijjiirama qabdu takka. Ta lammeessaadha haalli kanaa massii jinni irraa illee ni dhufa. Intalti takka togga yeroo takka illee xaharaan eegganne, ta digriin goone, ta ibaadaa jabeessine, shayxaanni jinniin ni hooreeffatti. Hooreeffachuun dhalaa tana tan jinniin itti hidhamtu jira. Meeqa wanni akkasii mul'attee jira. Jaarsuma jaalattu kana bakka tanan feetu hamma gurbaan shakkee dhiira biraa wajjin jirtu ji'a takkatti. Ta duraa intalti tuni ibaadaa si eeguu qabda. Yeroo hoggaanii fi gartee hireen akkasii dhuftu gammachiisi. Gammachuun karaa hedduuni. Akkuma Rabbiin nuun jiru waqaddimuu li'anfusikum, warra kee kana odoo ittiin dabalamne gammachiisa. Maaliin? Kokkofalchiisuu, taphachuu, dhundhugachuu, haasawa gaarii haasawuu, waan akkanaatiin. Nama tokko nyaattee dhuydee kofalteetuma deemtee odoo waan jaalalaan haasoyni akkuma horiitti walirratti bobbayuun hukmi shari'aa keessatti dhoorkaadha. Rabbiin tanaaf adaba nuu kenne, warra keeysan itti dabalamuun duratti reeba'adhaa nuun jedhe, waqaddimuu li anfusikum jechuudha. Tanaafuu kara kaaniinis obboleettii teenyaa maal jennaan ree? Yaa gabrittii Rabbi, jaarsi hoggaanii fi abbaan mana keetii sitti haajame, haala kee jijjiirte, waan inni sirraa fedhu itti hagara galtu taate, ati abaarsa Rabbii jala jirtaa if beeki. Rabbiilleen si abaara. Maleekalleen si abaarti. Tanaaf jecha yoo jaarsa keetirraa waan gartee jibbitu qabaatte, waan inni itti sin gammachiifne, yoo inni fedhinnaa teetillee siin guunne, hoggaa sit dabalamu fedhinna haajaa bahee hanga ati fedhinnaa tee guuttattu kasin eegganne ta'es, dirree bahii itti himi. Fedhinnaa naan guuttu si galee if wal'aanii jiiti, dirree bahii waan si keessa jiru itti himi. Irra hedduun namaa hawaan akkanaa yoo jiraatte if hin qeeqni, hawaan akkanaa jaartiin tiyyee bakka tanaaf narraa qorrifattitti kan beeyne jira duuba. Hedduu warri akkanaa. Tana waan ta'eef jecha karaa kaniin ati bakka tana jijjiiramuun gurra kee if arrabsu, akka waan dhiira biraatiin wajjin jirtu if goota, kanarraayis tawbadhu. Yoonii fi jibbansa isarraa wanni si gahu jiraattes, dirree bahii itti baafadhu. Kasadeeysaadha, abbaa fedhe haa ta'u, odoo haadha ta'e, obboleettii ta'e, adaadaa ta'e, habootee taate, nama bultiitii keeysa gartee waan siif ijaarsa kee kana wal isin jibbisiisu si gorsu yoo ha jiraatu taate, bultii ta'e keeysaa hin naqin. Rabbiin gartee jaalala ganama walitti dhuftan tana tazalaalam Rabbiin isin haa godhu jenna.